Gurbaatti amattuun kun maal Seeduma maqaa seenaa maal lafa deemtutti na amattaati? Ati. Ani moo? Aduutu si amattaay? Sii kan na amattu. Maal jedhee si amatte? Yeroo tokko biratti bakka irratti hundumaatti. Maal jedhee si amaddan? Waan jettee na amattee takkaati. Maal mataa sana kubaa isiin? Maal jedhee si amataa qodaalee firaan keessatti lafa. Nagatti bakee? Oluu fi Nahamatta Masifatti deemtee nahamatta Neda kunis jira Maal gootas keessa? Kan qayyabadha. Kun kutaa kooti bar. Maaltu kutaa kee godhee? Kun kutaa kootiin siin jedhe lammaffaa akkasii siin jenneen. Kutaa keetii baatti fide ammas keessa kutaan kan hunduma keenyaati. Isa siin gashuu kutaan kun kutaa kooti. Kan kooti kan keetii. Baasas keessatti hin jenneen. Kutaa kooti kutaa keetii. Kamu siapa? Mau kau Kamu ilmaku. Kamu negara? Negara human jiru. Guru makan aku fatu. Nadi de male gari. Tenau jijjiirama musik apa? Gari daga. Gari. Manni baalli kun immoo? Ayyaantu kootu ganama gurra ija keetiif ta'a jettee naa fidde. Maal jechuudha siin si ajjeesuu barbaaddi jechuudha? Kana dhiisiti an Dr. Hacaaluu har'a argee waan hundumaa waa'ee dhukkuba keetiitti himee qoricha kana siif ajajee jira. Dr. Hacaaluu? Hacaaluu biyya Ingilizii waggaa baay'ee ture dhufe. Dhibee koo sirriitti beekee moo? Hunduma isaatti beera. Hacaaluu dhigaa dhibee koo caala beeka jettee moo? Kanaafi kanarraa ija lama ganama lama galgala lama kanarraa fudhadhu. Lammaffaan akkasii saseensii fidduun fudhatiin kan hunduma isaaniiyyuu. Haa ta'uugaa. Lama jettee? Haa ta'u Dr. Hacaaluu. Abba. Gamulti. Fayyaa keetii? Fayyaadha. Tentu akamu? Gaariidha. Gaariidhaan jedha malee maalan jedha ilma koo. Amma tuutaan keessi yoo wati nuti lukkuu natti fakkaata. Egaa waan jedhu gaariidhuma. Gaariidha jechuudha. Maa inni baalli kun immoo maa inni? Kana ayyaantuu kootu ganamaa ija kee gurra keessii banaa naan jennaanani dhugeeyyu. Kunoo. Kanammoo guddinaatuyyuu akkasuma immoo ijaaf gurra keetiif siitaa jedhee naaf hinnaanan liqimse. Abba. Jarri si ajjeesuudhaaf kan waan hin taane sitti funaanti kan. Kana qoricha jedhattee waan hin taane sitti funaanti jarri. Kaayiti amma qoricha tokko Dookter Fayyee biraa sii fideera.
Doktor Fayyisaa Ameerikaatti barate sana. Inni dhukkuba kiyyaala isaa hunda isaa taasisee jennaan qoricha tokko naa kenne isa kaayiti ganama lama galgala lama guyyaa lama kudhatta kan jaraa cal jettee jarri waan hin taane sitti kunaanti jarri si ajjeesuudhaan malee si fayyisuudhaaf sitti fakkaate si galee abbaa hojii biti kana fudhadhu jarri si ajjeesuudhaaf natti fakkaatti. Kanas immoo liqimsinaan jettee ganama lama galgala lama guyyaa lama kudhatta kan akkanitti naa jettee warra kasaraa ilaalee sii bitiyan isa jarri callee jettee waan hin taane sitti kunaantu fudhatinati. Ammas utuma deebisee liqimsuudha. Nama lama fudhadhu waan hin taane cal jettee ajjeesuudhaaf jaarsatti kunaanti malee waan nagaadhaa fi kun jaarsa ajjeesuudhaaf malee kan waan hin taane deeggalaa fi waan hin taane itti kunaanti kana fudhadhuuti ciise abbaa. Eddeen si raffisaa isa booda si yomaan jedhu mataa sitti boyyeessaa ijaa fi gurraafis yomaan jedhu. Haa ta'u gaa kana caala erga jetti. Kana wayya. Haa ta'u. Isa jarri waan hin taane sitti kunaantu sana fudhatisan isin. Doktor Fayyee jedhee. Doktor Fayyee. Hello. Hello. Nagama. Akam. Akam meeshaan sun gumrukii si bee? Okay. Inni sunis gumrukiin galeera jechuudha. Haa ta'u bakka anis xalaa biiroo tokkotti barreeffamu jira sabni barreessaa jira amma mana hin jira. Mana hin jira. Ganama olii abilbillu bakka. Ciao, sin bilbila. Ciao. Yaa ijoollee koo wantan isin hundumaayyuu walitti isin waameefi akkuma isin hundinuu beektanuu qabeenya soriidha. Isinis soriidha. Galanni waaqa keenya haga'uun jedha. Isinis baay'eedha. Hundumarraammoo qabeenyi kan koo baay'eedha. Qabeenya koo hammana jedhee lakkaa'ee fixuu hin danda'u. Kana dhabee wanta nan jedhu hin jiru. Yaa ijoollee koo isin hundinuu anaaf qixxeedha. Akkanumammoo qabeenyi kootis isin hundaafuu qixxeedha. Yaa ilmaan koo isin hundinuu fayyisuudhaaf jettanii qorichi kan kootu caalaa kan koo caalaa kan sii faayidaa hin qabu kan siirra kootu caalaa